Qabadhu kootu dafi. Abboo Zabiibaan as jirtiiti. Jira boo weewwee maal taate? Zabiibaan si dadhabdeeti bar. Akka waan ammallee waatteefanii hogguu uummata barbaadaaf karaa kanarra yaane baaruma kana hogguu cinaa kee qurxummii as fiiga jeetuma fiigu jira. Hayyee hayyee mee qabneera. Birraa! Awoo akkami birraa keenya nagee qabda? Yaa otta dhufichaa achii dhiisiiti yaa furmaatee baana geessee. Galuu hin galu eessatti galan gara obboleeyyan biyyaa dhufuu. Har'a dirreen irra jiru dirree sana fakkaatti. Maammeen gartee lafa lafaan muree barraa fi baharaas qaxxaamuree miilaan deemee bulee oolee har'a bakka tana ga'e. Inni keessa jiru hin beeku ani kunuu ana moo nama biraatii gartee ifiin shakkee akkaan ta'uu wallaalee maal akkaan godhuu hin wallaalee silaa gartee rabbii kiyya malee homaan qabu eega rabbiitii gartee ilmaan Oromoo isiniin qaba. Silaa gartee namni dhugaaniif gartee dubbiin jabaatte nama ofiitiin walii dhaabbata waliifis dirmata. Isin malee maaliin qaba? Rabbi gartee na cinaa haa dhaabbatu. Sagalee isaaniillee Rabbi na haa dhageessisu. Akkamii akkam jee akkaan dubbadhu hin beeku. Waan narra ga'aa jirus hin beeku. Waan naa taa'us hin beeku ilmaan Oromoo. Maaliin jedhamee mee kaleessa gartee walii dhaabbannee lubbuu walii tiksina jennee jaalla. Har'a mee maal jeetiin dubbadha? Akkam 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 jeetiin dubbadha? Maal akkaan ta'uun beeka? Maal akkaan godhuun beeka? Eessaan bula? Eessaan oola? Eessaan rafa? Maaliin nyaadhee bulame? Egaa maali jireenyi kanaa waan qabdus akkamiin namni gartee waan saame akkamitti kana gaamee jireenyi kun? Garaan na laafa beektaa garaan laafa. Dhaqeetiin cinaa dhaabbata nama oggaa boru arke lammiitii oggaa boojjugaan arke daddawwara wajjin booya waan hin qabu niin kannaaf tan hin qabu niin kutaaf niin gargaara cinaan dhaabbadha. Dhugaadha. Nama fi gargaaruun gara dirqama. laafeessi namaa mana fakkaatti mi'a abbaan galaf jettee dhuftee as. Yaa shayxaana takkaa jira shayxaana. Kalaas hin boo'in idis. Hin boo'in kalaas. Qabeenya keenya hunda har'a wayiin tana nyaata. Akkuma ati jettu dhugaadha namni tokko nama namu. Garuu namni tokko miti wal caala yaadaan wal caala. Ilmi nama suuta nyaadhu mee buskuta suuta nyaadhu maal taate ka biraatiin si bita maxaama si geessa ee deemu. Hay maal taate deemu maxaama si geesseetiin si nyaachisa. Ee si nyaachisa. Asuma teenyee furmaatee faadhaa hojii galla hin gallu hin gallu hin gallu hin gallu jee. Baara kanatti rifachuu eega yaa oloon isaan dhabe yaa maaluma yaa birraa keenya maal yaa. Koyin gaafa laafnaa dhiqatu. Ati maal dhageesse maal dhageesse waan dhageesse natti hime kaa. Rabbiin mee bishaan fidi kootu jiraate. Yayyee. Eenyu dawwala jirtidha? Aboo gurbaa tokko gurbaan si beekanii beekti jedhii yaadanii fi maammee tuub kajaan dhageessee beektaami. Ayee. Yaaboo gurbaa ammaan tana kunoo guyyaa lama guutuu baararra jirra ati halkanii guyyaa hin galle namaatiitu haa ilmaan shanii wajjin na jalaa badee jeetee as keessa deemu jiraati. Mee kaa gurbaan inni isaa sonu inni haasonummaan isaa kun ani dawwacheeke. Hawwata kaasoo nagee haasawaa hawwata kaasoon isaa asumatti irraa baha. Hawwata kokkoo haasoo siime asumatti booyaa asumatti maasoo baaraa baarii bakki barbaadu jiru kanaati. Guyyaa kiyyaan na dukkanaa'e, guyyaa kiyyaan gartee dukkana ta'e, Rabbiin gartee narraa haa ibsu. Barbaachaan deemaa jira. Du'aa'ii keessatti haajama, gargaarsa keessatti haajama. Baleeyyan kiyya marti keessanuu cinaa dhaabbataadha. Jibuutee isaanii hin beeku, an barbaacha isaaniitiin deemaa jira. Guyyaa sadii niis hin nyaanne, niis hin dhugne, niis hin rafneesi. Waan hin Aboo guyyaa meeqa sirra bilbilu jirra isin adda waa meeqa keessa bu'ee ta'e qaallicha akkana na barbaada yaa abdii. Aboo birraa maaliin isin abdadha inoo Nuuraddiiniin na dhufe Nuuraddiin guyyaa meeqa na wajji asin rakkatu jira. Guyyaa meeqa sirra bilbilu jira telefoona kan kee ofirraa hawwaltee saanaa buutii deemaa taate birraa. Amma makiinaa kan bu'aara qabatu dafi qoottuu hin. Gubbaan kana. Achiin bakka dura seentu irratti. Bakka dura seentu irratti achumaan baaratti kana jilaali achuma jiru. Bakka raafee darraa olii bakka nama raafeen gamoo olii. Bakka gamoo olii kan jiran.